Jecha hayyoota Oromoo. Lubbuun gaafa dhalattee duute du'a sodaa haqarraa hin dabiin Haaji Adam Saaddoo. Abbaan haqaa yoo callisee diinni namarratti koraa jaarraa abbaa gadaa. Uummanni Oromoo barachuu qaba, lammiin barate immoo mirga isaa gaafata. Jeneraal Taaddasaa Birruu. Duuti koo du'a gootaati, dhiigni kiyya dhiiga bilaash dhangala'ee miti, dhiiga saba kiyya bilisoomsuuf dhangala'eedha. Koloneel Maammoo Mazammir. Gabrummaa dandeenyu iddaan buqqifna, dadhabnu ilmaan itti guddifna. Jeneraal Waaqoo Guutuu. Gabrummaa mannaa du'a wayyaa, kanaaf fincillee daggalagalle. Artisti Usmaayyoo Musaa. Gabrummaa irraa duutii bilisummaadha, Jaalelee Mooqilxuu. Jeedalatee waggaa 100 jiraachuurra leenca ta'e yaadee du'uu naaf wayyaa. Jeneraal Huseen Bunee. Namni seenaa isaan beekne bishaan gabatee irraati gara argeetti jallata. Artisti Eebbisaa Addunyaa. Lafti keenya lafee keenya hin buqqaanu. Obbo Baqqalaa Garbaa. Qabsoon Oromoo kan guddate dhiiga ilmaan Oromootiin malee gumaata alagaatiin miti. Alagaan funyaan dhaabeef qabsoon Oromoo hin quucaru. Xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohaammed. Dimookiraasiin Itoophiyaa tarkaanfii tokko fuulduratti lama immoo gara duubaatti deemti. Dr. Mararaa Guddinaa. Qawwee qofa kan bilisa nu baasu Artisti Ilfinash Qannoo. Finfinneen uumamaan qabeenya Oromiyaa yoo taatu, mootummaan federaalaa garuu keessummaadha. Aadaaf afaan keessummeessitu kabajee jiraachuutu irraa eegama. Jiraattonni Finfinnee immoo rakkoo eenyummaa isaan ibsu waan qabaniif akka mirgi isaan eegamuufii danda'utti kan bultutaa Dr. Tsaggaayee Araarsaa. Abjuun koo ijoollee Oromoo maatii hunda keessa jiraniif, mana hundatti argamaniif kitaaba afaan Oromoo isaanitti barachuu danda'an uumuudha. Toltu Tufaa. Gooftaan keenya uummata keenya Dr. Lammaa Magarsaa. Wanti barabaraan barataa biyya koo rasaasaan fixaniif akka lammiin koo baratee beekumsaan garbummaa jalaan baanee fi Artistii Kadir Martuu. Ani Oromoof qaaliidha. Artisti Haacaaluu Hundeessaa.